ሳይመሽ እንድነቃ ደጋግማ ጠየቀች። እኔ መንቃት ሳስብ Gaaddisa! Gaaddisa! Qottu immoo siyaa jiran maal uun jettamu jammarte immoo amala kee horkusi. Dhalatee? Dhalatee? Gaaddidduu dhabe Seenuu. waamee miti. Seenuu. Gaaddisaan maqaa keetii miti. Haa seenu. Maal barbaadde mucayyoo irratti nan iyyisiisin. Cawaa. Seenuu jedhee fiqaada kadhata. Kan mucaan jira. Gatiin akkana argatee. Dubbatu haa. Kun hunduu sababa keeti. Maal sababaan? Mucaan kun waa tokko taate ati naftaatti yaadin. Sii oltitti yaadin. Kan ishii qaqqabe kun akkasi qaqqabutti itti beeki. Jechuun kee sababa kee hoggaa jettu akkam akka. Sababa keeti. Maal godhe? Ana Sababa dhahe. ati goote. Ana dhahe, ana dhahe. Afaan hin baniin. Hin dhahe ani maal godhe? Rabbi si haa dha'u. Eessa dhaabbattee dhoofte? Dha'iisa dhoskaa immoo sumatu dha'e. Sababa keeti ilmoo kiyya tokkittii dhabe. Gocha kee ofarra viidiyoo haqame jette sana abadan barbaaditii fidi amma laaluun qaba. Sababa itti ilmoo koo tokko dhabuuf hin qabu ani. Gocha ofii keetii goote dhugaa taananuu ilmoon kun ani dhaga'uu fi dinnaan kana mannaa of du'ee baduu wayya jecha ofitti wassanteeruu ofii gaaga'aa jirti. Wanta ati goote sun maayin na agarsiisi. Yoo asin jiraadha jettee kan yaaddu taate. Sanaan alatti ilmoo kiyya dhabee si'ii jecha gocha ati goote wallaalee waan ati na jaanjisiteen hin beeku waan ishiin naan jette tokko fudhachaa hin jiru ani. Waan nan ta'e of hin beeku ani. Jechuma ishiin jettutu dhugaadha ta'ee Waanuma ta'e ani hin beeku waan jecha ishiin naan jette sammuutti na seenuu diduuf. Gochi kun gochuma kee ta'uu hin oolu. Waan akkanatti ilaalu jecha. Maa inni gocha ati goote kuni na agarsiisi na ilaaluu qaba laazim. Sababa dararaa keetiin ilmoo kiyya dhabaatti jira. Rabbi sodaattu ati nama guddaa miti. Maa inni ati qoshaasha waan argite ol funaantee afaan haadhatiif afaan ilmoo wal wallaalchiftee giraa nu gabbaasitu gidduu kanatti mucoon mana geessu kurnuu ofii gaagaatu. Rabbi irratti hin gaafatamtu dhaabbattee tafta seete duutee biyyoo mataa taa bara. Azaabni akkasii qophaa'utti of beeki bara. Sittan dubbadha natti fakkaata. Haadha gaddiseen kan hin jedhamu. Mucaa tana qabbanadha yoo maal isaa? Harka keeti. Kunoo dhiiga turte maal mucayoon duuba osoo iyyitu osoo dhaabbattee iyyitu qabbanti dhooyte maal mucayoon tun hedduu iyyiti wayita suutan iyyinii suuta deemii suuta suuta owwaadhu suuta iyyii suuta suuta haasa'u jedhe halkan walakkaa sa'a 7 8 kaatee dhaabattee waa takka dhufane qabbana tanaan akkatti waan isii yaaddu hin beeku akkatti dhaabattee akka godaa kanatti halkan leeylii namni sa'aas hin dhaabatu bara abbummaan fedhe. Qabbana argate mucayyoon haalli qilleensaa jijjiirameera haalli qilleensaa akka malee qabban akka malee isii kichuu tanaa miti nama guddaa jajjarsaatti qabbantu amma qabbanatu argate mucayyoo tana maal isaa bar naa galuu didee bar naa dubbiin maal naa galuu didee. Kan beekaa rafuu hin dammaquu jedha. Ka beekaa rafuu hin dammaquu miti haadha gaddisee amma namtichi maal nu jedhe doktor. Kan beekaa rafuu. Doktorri hanqina dhiigallee ni qabdii mucayyoon tuni maalii hin nyaattu hin dhuydu maalii rakkoon isiin nu jedhe ni yaadattaa miti ni yaadattaa miti. Coraan qabdu ammuma ta'ee edda yaadni kun ishii seenee mucayyoon kun dhibamtee fayyitee. Maal namni dhibamuu. Yaaduma ati waan telefoonatti gadhiifte sanatu sammuu ishii dawwakee jira mucayyoo. Yaa mucayyoo jaalala akkana godha woo jaalala akkana godha namni ati hin taatu ilmoo tee tana ijarraan qaraatu akkatti ijarraan qaraatu mucayyoo wanni halkan leelii ka'ee dhaabu jaalala malee maali dhibeen hagana geettu maali wanni jibba maal godhe maal isii godhe maal mee maal godhe. Ani haarisa keessanii ani zabanyaan maal nama godha mee maaluma nama dalagaa maal nama godha maal mee maal maal faayidaa maal inni qabu faayidaa maal inni qabu mee faayidaa maal inni. Wii dhugaa qabdi. Kan mucayyoo tun akkanti kaateetiin halkan leelii duuba jibba matii akkasii dhaabatti moo maali rakkoon isii ati bakka tana maa gadi qabdee ilaali. Garuu mucayyoo tun amma akka malee na gaddisiifteetta. Haalli isiin keessa jiru baay'ee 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 hadhaa. Lubbuu fi tana geega amara geessaa jirti mucayyoon. Doktorri illee kan nuun jedhe akkanuma. Mucayyoon maali nyaatu moo dhuydu maali rakkoon isii hanqina dhiigaa akka malee gad bu'aa qabdii nuun jedhani. Nyaata lallaafaa kennifati nyaata lallaafaa isiif ta'u. Nyaata lallaafaa kenniif nyaata babbareedaa fawaakiyaa fa'aa waan agartee waan akka cuunfaa waan akka agartee maal jedhanii waan dhugaan kan waan babbareedaa. Aanani maanjoo waan adda addaa. Mucaan kan maali dirqama maal taasisaa mucaan kun tajaajila. Dubbii kana dhugaa baasuu baannanii mana kana maal wanta xiqqootu tokko hin jiru gabbayii sin jedhe. Darsa kee fudhuuti bahi. Wanta ati si qabdu hin jiru. Kabajaan kee edda kana ta'e. Gocha ati gootanii gaaga'amaa jirti hin argita ijji sitti jirti. Akkan dubbii ishii dhageenye kan na godhesi akka mucaa waliin jiru. Wanna tokko waan ishiin naan jettu fudhachaa hin jiru. Waanan ta'eef hin beeku. Mataa kiyyaayyuu gaafii natti ta'aa bule halkan edaa tokko rafee hin bulle. Hazanteef jechaadha. Wayii magati wayii gati. Hazanteef jechaadha. Wayii gati wayii gaddu wayii gadi. Way si haa jedhan. Way si jedhaniitu. Kan hojii keetis si haa kennu Rabbiin. Mucayyoo waan ati lafa laftu kana miti qabbanadhe. Ati veediyoo maaliyyoo xaaliyyoo veediyoo maalii veediyoo maalii cufatte. Mucayyoo qabban akka malee argate. Tajaajila guddaa feete. Argich qalbanni illee argatu wanuma feetee haa taatu kanaan booda rakkoo ishii mul'ate. Mucoon asaba waallalamtee jireenya of jibbitee midhaan lagattee bishaan lagatteeti. Kan abasaa kanarraa nuuf ga'aa jirtu. Amma humnee dhootee dhiiga huqqiftutti qaqqabde. Kun hundi hojii keeti. Hojii keeti sitti hin fakkaatin. Waan biraa dhibamte sitti hin fakkaatin. Ka'i bayi amma tolsi argu. Wayi dhugaa jirtu naa baasi. Namicha sittan dubbadha natti fakkaata. Maal jedhe isaa agarsiisati? Bara ani yaadni bara eessa dhaqee deemaa jira bara agarsiisati. Baay'ee na achifte mucaan kun baay'ee na duune maali? Harakaanni kee kun akkami akii? Harakaata miti harakaata akkatti akkatti harka guddaa kanaan hojjeta. Amma poolisii sitti bilbileetu poolisii sitti waame. Dubbii jirtu dhugaa naa baasin siin jedhe. Maal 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 Amma poolisii sitti bilbileetu sitti waame. Maal ta'e maal Waan namoon baasu maal kana kanaaf. maal maal Kabajaan maal baatu. maal yaamta harakatii maal balleesse maal balleesse? Bayii siin jechaa jira. Ni baha maal rakkoo qabaree maaliif mootummaan yaamta duubatti mootummaan maaliif barbaachise? Kabajaan ba'uu Harakatii mootummaan maaliif barbaachise? Maal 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 amma mootummaan itti mee? Sitta naasa'aa jira mana abbaa keetiif akka dugdatti ukkaamamtee teessare. Maalo maalo maalo. Dhiqatiidhaa miti kun. Maalo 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 bakka maqaa mootummaa itti dhayina. Maalo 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 haadha gaaddisee Hamaan mootummaa qabaa maqaa itti namaan dhayina. jechaa jira. Maalo ati mootummaa tana hin beektu na fakkaate. Mootummaa jechuun mootummaa bar bakka seentalee sin argani bar. Maaloo balleessee kan hunda waa'ee mootummaa waa'ee poolisaa waa'ee mootummaa maaliif maqaa irratti dhoyta boo? Ani kun miskiina nama dalagatu nama dalagatu agartee rizqii agartee sirraa eeggachaa jira. Sirraa agartee ani waan mee maal balleesse mee maal balleesse mee ani kun mee ani yeroo ati akkaniitu maaluma balleesse mee argatte maaliif mootummaan yaamte mee maal maal maali badiin tiya maali wanjalli amma daleege maali mee mee takka timta naa hime ati waan feete na godhi feetu na tumi feetu na tumi feetu na ajjeesi feetu waan feete na godhi na argatte an garuu waa'ee mootummaa maqamalatti na maalo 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 haadha gaaddisee dhiifama dhiifama haadha gaaddisee maalo maalo waa'ee mootummaa an maqama kanatti dhiifama guddaa dhiifama isin jedhamu. Dhiifama dhiifama. Mucaan ijoollee waan dandeenye ni yaala ni yaala humar kun hin fayyisa rabbi si fayyisa. Namni fayyaa namni hin jiru. Namni fayyaa lafaa ni fayyaa. Kun beekama addunyaa tana gubbaa jira namni. Yeroo hunda gammachuun hin jiraatu. Yeroo hunda gaddaan hin jiraatu namni kun. Fayyaa ni dhabas ni fayyasi. Mucayyoon amma cinqati marraa kala waan adda addaa irraa cinqati marraa. Ati naan nagumaa ofirraa ba'an maal? Baay'ee kaabuu hin Nagaan ba'a kalaas Baay'ee gaaddisee bakka, kalaas baay'ee kalaas nagaan ba'a. Yoo ati garuma qulqulluu nagartee dhuguma saniin bahi naan jette nima baya kalaas maal. Yoo ati dubbii mucayyoon koo jettu kun dhugaa dhugittii naa baafte. Ni ba'a. Dhugaa dhugittii sana yoo naa baafte keessa galeen laala. Waan sana hin taaneen saantima tokkollee narraa hin qabu. Wanti itti wal geenyu hin jiru. Ilmoo kiyyarra kan natti naa caalu tokko hin jiru Rabbiin gaditti. Ilmoo kiyya tokkittii sababa keetiin dhabuuttan jira. Duuti kana naa caalte hin jirtu. Kanaafuu kan kana na godhe si beekuu qabda hojii kee. Kan jedhiitii narraa bahi. Salphinni biraatu mataa kee irra hin gahin. Qoyaati maal barbaadde amma? Bahiin siin jechaa jiran baatu. Uffata kee fudhadhu bahi. As keessa ba'a gurfuma tana keessa ba'i maal eessa ba'i? Siruma mana kanaa bahi. Eessa? Mana kanaa bahi. Manuma isiin jirtu kanaa na ba'i kun kalaas mana isiin jirtu ba'i kun kalaas asii gadi ba'i Mana kalaas ishiin jirtu nagatti kan nakkaa kalaas ba'i anuma ta'a kalaas nama dura ta'a kalaas lamuu asii ta'u hin seenu lamuu kan agartee ulaa kan dura illee bahu karma kana illee hin bahu ol illee ittiin seenu an kalaas dakasuma ofirraa gaddisee kalaas ulama dura ta'a kalaas ulama tan ulaa san bira takka kana ol hin bahu hoo itti naam jennu hoo fedhe kalaas nagatti kalaas ma'a salaama. Ulaa kiyyaa miti shaanxaa kee fudhuu narraa bahii siin jechaa jira. Yaa Rabbi sis rakkisee ofiifis rakkadhe. Mucayyoo firee tokkos dararee. Ah araara sirraa barbaada yaa Rabbi araara naa buusi. Araara keen fedhe yaa Rabbi kan namaa homaa fichee dhabe. Amma meeqan akkatti dararamee jiraadha qoy. Dararaan kun maaliif natti dheeratte? Mee maal man godhe? Wanti nani godhe jira, wanti nuuf irratti hin beeku. Maali gudiin amma na geessu? Kanumaan ofii kiyyaa mee waa tokko tokko naa ergama jedhee ofitti fide. Ilmoon tokkittii qabu narraa haa qaxamu. Dinnicha harkaan dhaabanii hordaa cabsaa kan jedhamtu kana. Namni waa malee hin taratu. Dubbiin hoo garaa nyaattu. Bani gubadhe yaa Rabbi. Ani gubadhe. Garan ittii koo wallaale. Mucayyoo kan hinan jedhuun obsa godhachuu hin dandeessu. Kun namichi falfalaa kan rabba baare kan cookka'e eessaa dhufee yoo na arge kufee ka'a. Waan inni arge akka daa'imaa kaatee ergama. Maallaqaas ta'u. Ani kanuma laaleen kan akka mucoon koo jettuu hoo ta'e dubbiin kun anillee danazzazee of wallaalee kana itti baasu wallaalee ilmoo tokkitti nama harkaa qaxafamtutti of eegee jiru akkanaa jirudha jedheen jiraachuutti jira. Maali gochii kana mara? Mee maalo isa baddalleeti maallaqa jedhu duubatti deebi'ee hin beeku. Mucoonumti kun waan ijoollummaan qabee of qoxxobuu dadhabdee waan argite hunda itti dubbattu dararaa kana mara irraan ga'u. Akkanan dubbii ishii hin fudhanne dhuguma inni natti godhe ta'edha. Ani kanan beeku. Ani kanan beeku Rabbi si eenyuuf akka itti faraddu sirka jira. Akka itti faraddu sirka jira yaa Rabbi. Ani sirraan kajeela. Ani sammuun na adoode. Gara inti baasu wallaale waanan jedhu wallaale jira. Kan beeku si yaa Rabbi. Ati dandeettii keetiin furtoo naa laadhu. Furtoon sirraa hawwe yaa Rabbi. Furtoo situ qaba yaa Rabbi. Araara kee ati naa buusi ilmoo kootiin irratti naa buusi yaa Rabbi. Mana waaradin biyya ormaa keessatti. Ilmoo tokkittii nyaadhee akkamittan gala biyya ormaati. Yaa Rabbi salphina kana na baasi. Yaa Rabbi. Barri ishiillee kanaan sababa ta'ee waan ta'uu yaa Rabbati bara irratti bara naa qabiif hordotii kana keessaa na baasi. Kun salphina. Ati na baraari hin dandeessa illaa. Yaa Rabbi dhugaa. Yaa Rabbi. Akkam ishii godha. Gaaddise. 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 Afaan Oromoo maal? Akkam si godha? Bishaan abbuqqatteeti wayyuu jette bareeda. Gaaddisee. Gaaddisee. Alhamdulillah mama gulukoosii kun boqochaan kun itti deemtutti xiqqoo wazii fidaa dhufte. Alhamdulillah rabbil alamin. Yaa Rabbi shukrii sirra. Uff. Yaa Rabbi. ሱሴ የደስታ መንፈሴ።